Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hordoftoota sagantaa yuutuuba Bahar Tuubeedha, akkam jirtan? Nagaa fayya qabdanii? Khutbaa guyyaa jummaa arraan tanaa isin biraan geenya, nu waliin turaa isiniin jenna. Viidiyoon keenya khutbaalee guyyaa jummaa hunda isin bira akka gahuuf yuutuuba keenya kana subscribe godhaa isiniin jenna, nu jajjabeessaa isiniin jenna. Nagaatti. Fudhatanii jechuudha. ويأخذ الكافر كتابه, ammallee kaafirri immaas kitaaba isaanii fudhata, بشماله, harka bitaa isaatiin. نعوذ بالله من ذلك. Rabbi kanarraa nu haa tiisu. Kitaaba namni ilmi namaa guyyaa aakhiraa san yoo warra mu'minaa ta'e harka mirgaatiin fudhata, yoo warra immoo mu'mina hin ta'in kaafira yoo ta'e immoo harka bitaatiin fudhata jedhan. من وراء ظهره, duuda isaa duubaan harka bitaatiin fudhata. فأما من أوتي كتابه بيمينه, namni duuba guyyaa san kitaaba kanname duuba بيمينه, harka mirgaa isaatiin, فيقول فرحا ومسرورا هاؤم اقرءوا كتابيه, namni kun hoggaa harka mirgaatiin kitaaba isaa fudhate gammadee das jeeni duuba, "Kunoo laalaa, hoodhaa, kunoo kitaaba kiyya kana naa dubbisaa," jaajaan. Harka mirgaatii waan fudhateef jecha waan inni duniyaa irra dalage gaarii turte. Hoggaa kana jaa, "هاؤم اقرءوا كتابيه," kunoo hoodhaa naa dubbisaa kitaaba kiyya, kunoo kitaabni kiyya kana naa dubbisaa jaa. وأما من أوتي كتابه بشماله, namni immoo kitaaba isaa san fudhate بشماله, bitaa isaatiin, فيقول حزنا وغما يا ليتني لم أوت كتابيه, namni immoo kitaaba isaa hudduduubaan fudhate, kitaaba isaa harka bitaatiin fudhate, kaafirri duuba hogguu kitaaba isaa harka duubaatiin fudhate, harka bitaatiin fudhate, namni kun yaaboo فيقول حزنا وغما, isaa cinqataa ta'e, isaa yaaddawaa ta'e duuba. Sa'aatii boruutiifis duraan godhii itti beekte, sa'aatii boruu deemsa 50 si hanna jette, anis 50 si hanna jette, du'aa naa godhi jette. Nam lama akkasitti obboleen islaamaa, hoggaa kana duuba namni kitaaba harka bitaatiin fudhate kun maal ja'a? حزنا وغما, isaa yaaddawaa ta'e, isaa cinqataa ta'e, isaa rifataa ta'e kana, "يا ليتني لم أوت كتابيه," way isheenaato, way silmaayin kitaaba kana fudhachuu baadhee jedhan. Yaa Allah, yaa Rabbi nu gargaare. "يا ليتني لم أوت كتابيه," silaayin kitaabuma kana fudhachuu baadhee jedhan. لم أوت كتابيه ويدعو ثبورا وهناك توضع الموازين. Abbichi sheenawee seenaa isaa himatees, abbichi gammadee gammachuudhaan harka mirgaatiin kitaaba fudhatees, kana booda ammaas توضع الموازين, miizaanaatu achi kaayama jedhan. Miizaana Rabbiin fidee, Rabbiin miizaana achi kaaya. فتوزن فيها أعمال العباد, hoggaa kana duuba miizaana kana gubbaa maal saffaran? Sukkaraa miti ka saffaruu deeman, laa zeetaa miti ka saffaruu deeman. Waanni saffaruu deeman hujii teetichirra kaayu deeman. Hujii ati daleyde, gaarii ati daleyde gama mirgaa kaayanii, hamtuu ati daleydees gama bitaa kaayanii, hoggaa san miizaanni kun gargar baasa. Dalagaa teeta khayrii saniitu irra miizaana qabamoo dalagaa ati daleyde ta sharrii sanii miizaana irra qabaa? Miizaana irra hujiin gabrichaa kaayamti jaan. فتوزن فيها أعمال العباد من خير وشر, شر ندلقي في خير ندلقي ميزان الرني خايمت. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره, namni duuba hanqa firiishii fuutakka. Hanga atamii takka irra xiqqoo taatee xiqqoo sanillee Rabbiin miizaana irra kaayaa. Duuba yoo khayriin isaa san, faman ya'mal mithqaala dharratin khayran yara, hanga firii shifuu sanillee taatu khayrii isaa san numa argata. Waman ya'mal mithqaala dharratin sharran yara, akkasuma ammaas namni hanga shifuu takka, firii shifuu takka hamtuu dalagees hamtuu san numa argata jaan. Qaala ta'aalaa: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. يا رب سبحانه وتعالى: ونضع نخين الموازين القسط، ميزان قاسا، ميزان والقطماسا، ليوم القيامة، guyyaa qiyaamaa saniif. فلا تظلم نفس، lubbuun nama takkaatillee hin miidhamtu, lubbuun nama takkaatillee guyyaa san hin zallamamtu, شيئا، waa takkallee. وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. Edoo waan inni dalage xiqqoo taatees xiqquma san Rabbiin miizaana irra nu baasa. Duuba dalagaan ati dalaydi guddoo taatus gudduma sanii miizaana irra sii bahee siif hisaabamaa jedhan. Guyyaan san guyyaa herregaati, guyyaan san guyyaa hisaabaati. Duuba obboleen islaamaa, guyyaan kun Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maqaa hedduudhaanii moggaase: Alhaaqa, Attagaabun, Assaakha. Guyyaan kun guyyaa maqaan isaa hedduuti. Waan dilli kun ja'amuuf maquma waan guyyaa san achi keessatti ilma namaa mudatuu fi argamurraa dilli maqaa kun moggaafamee jaan. Obboleen islaamaa, idan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa warra duniyaa tanarra khayrii tana dalagee khayrii tana Rabbi biratti duuba barakaa keessa jiraattee fi miizaanni khayrii irra guddateef san Rabbi nu haa godhu. Warra miizaanni isaanii miizaana sharri irra guddateef san Rabbi nu haa godhu. Warra tana beekee guyyaa qiyaamaa jiraa beekee aakhiraa jirtu saniif warra qopheesse san duba Rabbi nu haa godhu. في ذلك اليوم، duuba guyyaa kana keessatti obboleen islaamaa، يموج الناس بعضهم في بعض ويلحقهم من الغم والكرب ما لا يطيقون. Guyyaa kana ilmi namaa cinqatee, ilmi namaa rakkatee, ilmi namaa yaaddawa. Duuba guyyaa san: ألا تنظرون من يشفع لكم إلى ربكم، sagama Rabbii keenyaa nama dhaqee shafa'aa manguddummaa nama Rabbi bira dhaquun argannu je'aniiti ilmi namaa kun yaaddawee cinqata jaan. Obboleen islaamaa, Rabbi bira eenyumaan dhiiroo manguddummaa nuu dhaqa? Haalli nuti keessa jirru kun haala sodaachisaadha. Laata akkam taana jaanii obboleen islaamaa cinqatan. Shafa'aa eenyu Rabbi bira nu dhaabbataa jaan. Duba obboleen islaamaa: من يشفع لكم إلى ربكم، eenyuutu Rabbi bira nuu dhaqee shafa'aa nuu dhaabbata jaanii wal gaafatan. Guyyaan kun guyyaa jabaadha. فيأتون آدم، hoggaa kana Nabiyallah Aadamitti itti dhaqan. Hoggaa itti dhaqan Nabi Aadam, Nabi Aadamii sababa qaba guyyaa san. Yaa boo, ani lakkii, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa muka nyaatiin naan jee tokko nyaadheetiin sababaa saniin dilaawee ture. Yaa boo, anaa miti, mee deemaa Nuuhitti narraa dhaqaa jaa Nabiyyallaa Nuuh. Achirraa hundi namni hundi sababuma himata. Nabi Nuuh bira dhaqan. Achirraa duuba Nuuhis deemee Ibraahiimitti isaan qajeelcha. Nabiyyallah Ibraahimit dhufan. Ibraahimis gizeetti dhufan, yaa boo, anis kijiba sadiin kijibee jira, kijiba narra jiru tokko jira, yaa boo deemiti Muusatti dhaqii jaan. Nabi Ibraahim kijibni inni kijibe bara kijiba hamaa sakkabaa osoo hin ta'initti. Gizee isaan deemanii ganda takka dhaqan, mootiin biyya sanii nama kana yoo jaartii namaa taate jaartii namaa tana booji'ee fudhata. Hoggaa kana Nabi Ibraahim jeen, yaaboo yoo dhufanii si gaafatan maal taataaf yoo siin ja'an, obboleetuma je'ii, anis obboleetii tiyya, anis atis obboleessa kiyya je'ii waan je'u, najaa fitinaa namtichaa sanirraa ba'uudhaaf haala san uuman. Laakiin fitinaan san duuba jaartii isaa numa xuuxe. Duuba Rabbii qissaan isii dheertu, Rabbii najaa baase. Kijibni takkicha inni kijibe kan inni baanu san, dhaqee sanama isaan gabbaran san cicciree cicciree mummureeti, hoggaa san fuudhee qottoo guddarra kaaye. Hoggaa kana, "Yaa Ibraahim, sii waan kana hamtuun dudubbataa dhageenye, sii waan kana godhee?" "Lakkii, gudduma isaanii sanii godhe, gaafadha, kan gartanii qottoon irra jirti," jeen. Guyyaa kaanis gizee isaan waan akka waan gagabbaruu kana waan garaagaraa hogguu waan taja'an, Nabiy Allah Ibraahim innis akka nama urjii ilaaluu waan akkasiisan haasawa akkanaa tokko malee, kijiba ifa bahaa ta'ee akkasii waan tajoomti ka tilmaamummaan isaa diinumarratti nama qaceelchu ture. Duuba obboleen Islaamaa, Nabiy Allah Ibraahimis duuba maal jee? "Lakkii, anaa miti, mee deemaa Muusatti narraa dhaqaa," jaa. Muusa bira hogguu dhaqaniis, anis Muusaanis, "Yaaboo, lubbuu takkaan amma durii akkana ajjeese, yaaboo narramee deemiti isumaa wayyamee isatti narraa dhaqi." Ilaala, ambiyoonni kun akkanuma ofirraa walirraa abaluu narra wayyaa jechaatuma ofirraa dabarsan. Hoggaa Nabi Muusaa bira dhaqan, Muusaanis fuudhee Isa irra dabarse. Isaanis, Nabi Isaanis duuba maal jaa? "Yaaboo, anarramee deemaa, Nabi Muhammadii wayyaadha, Nabi Muhammadin dhaqaa," jaan. ثم يأتون إلى عيسى، hoggaa kana Nabi Iisatti ni dhufan. فيقول، ni jaa duuba Ciisaan، "لست لها، lakki, ani haqan godhadhu، ولكن ائتوا محمدا عبدا غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Dhaqaa Nabi Muhammaditti, ani isii tana haqan godhadhu, deemaa shafaa'aa tana Nabi Muhammadin dhaqaa, Nabi Muhammadin nu caala, inni ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dilii dabartee fi taganaa godhuufillee Rabbi isaaf araaramee jiru, deemaa Nabi Muhammadin dhaqaa," jedhan duuba. فيأتون، ni dhufan duuba، إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فيقول مفتخرا بنعمة الله. Hoggaa manguddummaa nuu dhaqi jaanii, nabii shafaa'aa nuu dhaabbadhu jaanii nabitti dhaqan. Hoggaa kana Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام، فيقول، ni jaa، مفتخرا بنعمة الله، ittiin dhaadachuudhaaf qananii nicmaa Rabbiin isaaf tola oole kana، "أنا لها، anaa isii tana haqa godhata." فيستأذن من ربه، hoggaa kana duuba Rabbii isaa san hayyama ni gaafata، عز وجل، oltee guddate. ويخر له ساجدا، achi deemee duuba sujuuda gabbu'aa jaan Nabi Muhammad. ويفتح الله عليه من محامده، ربي الرد بني بنا، من محامده، فارو، وحسن الثناء، أما اللي فارو ربي سافارسا، وعليه ما لم يفتحه على أحد، خنم تكلم فاروس النبي ربي فارس ربي سا. فيدعو الله، وقال ربي نسياما، ما شاء الله أن يدعوه. ثم يقول، وقال ربي نسانجا، "يا محمد." مقمسات دا يا ربي سبحانه وتعالى، "يا محمد، يا محمد، ارفع رأسك." سجود الرجل نبي محمد، "ارفع رأسك، mataa kee ol qabadhu," jaan، "mataa kee ol qabadhu." "وقل تسمع،" je'i, waan je'uu barbaadde si dhageeffannaa, ni dhageeffamtaa. "واشفع تشفع،" gaafadhu manguddummaa, ni hirkatta manguddummaa. "وسل تعط، gaafadhu, waan gaafatte ni kannamtaa," jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ambiyaan dilli kun, nabiyyoonni dilli kun sodaatanii, "Lakki, ani isii haqan godhadhu, abalu dabarse, abalu, abalu, Aadam akkasitti, Ibraahim, Nuh akkasitti, Muusaan Iisatti, Iisaan akkasii." Boodarra Nabi Muhammad irratti duuba achi booda aansaa jedhan. Hoggaa kana duuba obboleen islaamaa, وفي ذلك اليوم ينزل الله للقضاء، ربي سبحانه وتعالى قب وجان مرتداف بين عباده وحسابهم، جدو قبروتن إساتي في جدو حساب والراق بنيسا جدو الرقاسا. إيقا ربي سبحانه وتعالى دوبا قد gabroottan isaatii fi guyyaa hisaabaa sana murtii murteessuuf dhufa. فيخلو بعبده المؤمن وحده ويضع عليه ستارة ويكلمه. وقال ربي سبحانه وتعالى أدوه في ملسنتي فيخلو بعبده قبل سرى هذا ملتا انتان قبا إسا قبرتشهم دوبا ويضع عليه سترة ويكلمه. ربي نسا دبس ستري في الرخاء ويكلمه ندبسان ليس بينه وبينه ترجمان. جدو قبرتشاتي في جدو ربي ترجمان ننجر سما بلوي ننجرت نني جدو تنيسان لمان الدو ربي لكنا سنجا أتوا كم جت يا ربي نكنا جا akkamiin jaan dubbiin jettu hin jiru. Rabbuma ilma namaa uume kana ka afaan garaagaraa uume kanaatu mubaasharatan gabricha isaa kana dubbisa jaan. Rabbumaa si dubbisa. ليس بينه وبينه ترجمان، جدو إساني ترجمان ننجرو نمني جدو إساني تيفان خنيه ينجرو. فيخبره بما عمل من ذنوبه، gabruchuun waan dalage diniirraa yaa rabbi gaafa akkanaa waan akkanaa waan akkasiitiin dalagee jaa duuba gabrichi kun حتى يقر ويعترف فيظهر الله عليه فضله فيقول وقال gabrichi waan dalagee simee badii isaati simee akkani badii tana dalagees badii ta'uu rabbii isatti hime booda ربي سبحانه وتعالى فيظهره الله عليه فضله فيقول قد سترتها عليك في الدنيا. بل أدي دلبدي أنا هم دخلوتين أني دنيا غبر سر ستريجين. ربي أكنمني وأنا أدي دليت أنا سرتين بين أكنمني هم دخلوتين كبانين ani duniyaa irrattis dila badii kana dalaiteetiin si sattaree jee. Silaa gabrichi akka inni badii dalage saniin rabbiin isa fatihaa isa baase hoo ni dandeya rabbiin, laakiin rabbiin fatihaa gabricha hin baasne duniyaa irratti barsirra sattaree jee. وأنا أغفرها لك اليوم الرمو أنا سف أرارما جاء ربي سبحانه وتعالى. ربي ولا أرارم يسأل ربي نوابه ميلا ربي سبحانه وتعالى eega bakka san geenye rabbi fuuldura dhaabbanne dilii teenya takka takkatti rabbi irraa dhoysuun hin taatu. Abbaa keetirraa dhoysuu ta'a, ummaa keetirraa dhoysuu ta'a, obboleessa keetii fi aalii keetirraa garuu rabbi akkamiin dhoysita? Yoo ati ta duraa duuba himte ta daleyte garii si himtee garii dhiiste tana hoo rabbiin sin jaaba hogaa san himte. Kanaaf ati guyyaa san akkanuma kaatee waan ati daleytu himtaa jaan. Hoggaa himte booda haqa jiru lafa keesse booda rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa si ilaalee hayyee ani bara odoo duniyaa irra jirtu sirra sattareetiin jira asirrattis ammaas wa ana aghfiruhaa laka al-yawm arrammoo anaatu siif araaramaa jaan. Rabbi warra araarame isa rabbi nu haa godhu. وفي ذلك اليوم ويا سندوبا الحوض المورود لمحمد صلى الله عليه وسلم ويا سنماس نانيغا تجر نانيغا نبي سن ماء أشد بياضا بشاق نانيغني خنجان أشد بياضا أكان أديد جان من اللبن آنن الرا آنن الرا أكان أديد جان وأحلى من العسل أما اللي دوبانا نغني خن دايما راس أكا مئاوة أجان. Wa axyabu min riihil misk, irra urgaawaadha ammaas riihal miski jannata jirtu san irrallee naannigni kun. Xuuluhu shahrun wa cirduhu shahr, fageenyi isaa bishaan kun amna baatii takkaati jaan dheerinni isaa, akkasuma ammaas bal'inni isaatis amna baatii takkaati. Ilmi namaa hangam takka deema? Deeminsa guyyaa takkaa ka ati deemtuu miti. Deeminsa wali dhaabbattee guyyaa takkaa fi halkan takka deemtu, deeminsa akkasii baatii takka. Deeminsa san dheerinni isaatis hanqasuma takka dheeraadha, bal'inni isaatis hanqasuma takka duuba bal'aadha jedhan. Rabbi warra naaniga san dhugu Rabbi nu haa godhu. Wa'aniyatuhu kan nujuum, naanniga kana duuba obboleen islaamaa weelkaan takkaa kubbaayaan itti dhuynu tun heddumminni isii akka urjii samii tanaati jedhan. Kathratun wa idaa'atan laa yarudduhaa illa almu'min, isii tana nama mu'minaatu dhugaa jedhan. Almutbaciuna lisunnatihi, namni sunnaa nabii jala deemu san, faanta nabii jala deemu san, waan rasulli godhi jee godhe, waan rasulli irraa nu baqachiise irraa baqateetu isii tana dhugaa jedhan. Man yashrabu minhaa sharbatan, namni hogga takka isii tana dhuge jedhan, laa yadma'u ba'dahaa abadan, isii booda hin dheebotu jedhan. Namni naaniga nabii kanarraa duuba dhuge dhugaatii tana ganaa hin dheebotu jedhan. Aanan irra adii, deemarra mi'aawaa, miskirra urgaawaa, waan akkaan adii ta'e kan ammaas weelkaan itti dhuynu urjii samii, akka urjii samii tanaatii jedhan. Namni takka isii dhuge ganaa hin dheebotu jedhan, dheebuu isa baasti. Awwalu nnaasi wuruudan alayhi fuqaraa'u lmuhaajiriin, namni bishaan san dura dhugu jedhan miskiintoota muhaajiraatii jedhan. Muhaajirtoota warra baqate san, gaafas Makkarraa karaa Madiinaa warra baqate saniitutu duuba isii tana warri dura dhugurraahi jedhan isaan kun. Insha Allah waa masgidaatis baafadhaa, waa masgidaatis kannaadhaa. Barakallahu fiikum. Fi dhalika al-yawm, amma duuba guyyaa ahwaala guyyaa qiyaamaati waan haasa'u jirru, guyyaa san keessatti tadnu shamsu min al-khalq hatta man min al-khalqi hatta takunu qadra meelin, hanga meelii takka akkanatti aduun tun ilma namaa kanatti gad dhiyaatti jedhan. Ilma namaa aduun san guyyaa qiyaamaa sanitti gad dhiyaatti jedhan. Gabricha rabbii kana duuba gabrittiin rabbiitii fi gabrichi rabbii guyyaa san aduun isaanii gad dhiyaatti. Fayakuunu nnaasu calaa qadri acmaalihim, ilmi namaa hanguma hujii isaa takka dalagaa isaa san argataa jedhan. Fil caraqi, hurkaa isarraa yaa'uun, hurkaa isa kanarraa yaa'uunii jedhan. Faminhum man yakuunu ilaa kacbay, namarraa ilaa hanqa hanquma miilaa ka ga'uutu jiraaf jedhan, kaan immoo ilaa hanqa jilbaa. ومنهم من يكون إلى ركبته، kacbeen jechuun miila kana ilaa haga asii, eegas immoo ilaa hanqa jilbaa. Qixuma namtichi dilii dalageen, qixuma badii isaatiin namni hurkaan kun gabricharraa bahaa jedhan. Namarraa hanquma faantaa kana qofa kan hurkaan isa liqimse, namarraa ammaas kan hanqa jilba isaa hurkaan tun hurkaan isumarraa yaa'u isa liqimsitee jedhan. ومنهم من يكون إلى ركبته ومنهم من يكون إلى حقويه ومنهم من يلجمهم العرق إلجاما جان، namarra kan hurkaan isaa ilaa hanqa morma jala geessee hurkummaan qaamarraa isa bahu isarra yaatee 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 irraa gabbuutee akkasii ol deebitee isarra ol yaatee ilaa asii isa liqimsite. Sanumarra ammaas. Namumarraa kanuma hurkaan isaa akka nama bahara keessa takka bishaan keessa dhimee bishaan keessa jirutti hurkaan isaa isa liqimsitee jedhan. Rabbi guyyaa kana nu haasattamu. Guyyaan kun guyyaa jabaadha, obboleen Islaamaa. Guyyaa akkanaa tokko nu eeggachuu jira. Guyyaa kanaaf duuba qophaa'uudha qaba. Laalaa, badii namtichi dalagerraayii hurkaan kun akkasitti irraa yaa'aa jedhan. Duniyarra hoggaa jirtu, hoggaa ati xiqqoo horkite bara fayyaadha, fayyaa keetiif horkita sin jaan himti. Haya, aakhirarra gizee jirtu immoo dubbiin dubbii fayyaa biraa miti. Dubbiin ka hurkaan sirraa ba'u qixa dilii ati daleeydee saniin. Idan Rabbi dilirraa nu haa tiisu. Diliin tun laala, achittis nu jala naftu, akkanuman nu jala achi deemti jechuudha, waan dalagaa taateef jecha. Dalagaan teetun qabrii si wajji deeyti. Dalagaan teetun fuula Rabbii dura si wajji dhaabbatti. Dalagaan teetun akkasuma jannata si neeyti. Dalagaan teetun akkasuma azaaba si neeyti, si jalaa naftu abadan. Kanaaf duuba waan daleynu haa laallannu, obboleen Islaamaa. Duuba maal jee? ويظل الله من يشاء في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Ammaas wayyaa Allah, haaluma kanaan ka gabrichi qixa dilii isaatiin hurkee, hurkaan kun kaan ka isa liqimsu, kaan ka ilaa mormaa, kaan ka ilaa jilbaa, kaan ka ilaa koomeedha. Hurkaan kun akkana isa hurkee isarraa hurkummaan isarraa ba'u isa dararu garii jira. Ammaas gabrootanirraa ويظل الله من يشاء, nama malee Rabbiin gaaddisa isaa san jala kaayaa jaan. في ظله يوم لا ظل إلا ظله, guyyaa san, guyyaadha gaaddisa Rabbii malee gaaddisni biroo hin jirre san, Rabbi سبحانه وتعالى gaaddisa isaa san jala isaan kaaya jechuudha. Rabbi warra gaaddisa san jala isaan kaaya Rabbi nu haa godhu. Guyyaa gaaddisa Rabbii malee gaaddisni biroo hin jirre warra gaaddisa isaa san jala taa'e Rabbi nu haa godhu. Warra naannigaa san harka nabirraa welkaa saniin fudhatee dhuge Rabbi nu haa godhu. Idan duuba gaaddisa san jala taa'uun dalagaa gaggaarii nu keessutu jira achi jira. Rasulli صلى الله عليه وسلم hadiisa isaa keessa maal jee? سبعة يظلهم الله تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله. Nama torba ka Rabbiin gaaddisa isaa san jala kaayu, guyyaa gaaddisa Rabbii malee gaaddisni biroo takka illeen hin jiru. Guyyaa kana guyyaa dhaba gabrichi mee mukuma kana jalaan mataa qabadha, jidaara kana jalattiin hirkadha jettuu miti. Guyyaadha Rabbii سبحانه وتعالى من أبينا آدم إلى آخر أمة محمد صلى الله عليه وسلم, نبي آدم irraa kaasee ilaa hanka ummata irraa boodaa, ummata Muhammad karraa boodaa isa xiqqaasan, Rabbiin سبحانه وتعالى يجمعنا في صعيد واحد, dirree takkatti waliin nu qaba Rabbiin. سبحان الله. Laala, Rabbummaa nu bar jabeenya Rabbii kana laalime. Ilmi namaa kun tafakkuraa kun ni gayaaf jaanii bar. Aadam uumaa durarraa kaasee ilaa hanga xumura nama ilmoo dhalattee tarraa boodaa san Rabbiin dirree takka keessa walitti qabu. Guyyaa kana guyyaa laaftuu sitti hin fakkaatin. يوما يجعل الولدان شيبا, guyyaadha Rabbiin سبحانه وتعالى daa'imni xixiqqaa kun rifeensi isaa arri baasu guyyaa san. من شدة ذلك اليوم والحر, oowwa guyyaa sanirraa, jabeenya guyyaa sanirraa, rifaatuurraa ilmi namaa kun daa'imni arri baasaa jiru. Ilmi namaa qixa dilii isaatiin namni kun irraa hurkaa yaa'a jira. Garuu laakiin nama torba Rabbiin filateeti gaaddisa isaa san jala kaa'ee jira, guyyaa gaaddisa isaa malee gaaddisni biroon jiru. Sanirraa tokko إمام عادل jaan. Nama imaama aadila, imaama gandaan deemu, kan haqaan bulchu, kan manguddummaa isaa likkii wanta godhu san, guyyaa san Rabbiin gaaddisa isaa jala kaaya, guyyaa gaaddisa Rabbii malee gaaddisni biroon jiru. Guyyaan kun guyyaa safaataan sa'ee imaamni masgidaan namaan sagadu imaama aadila ta'uudha qaba. Namni aangoon itti kennamtee namaan deemu aangoo isaa san adliidhaan itti fayyadamuu danda'uudha qaba. إمام عادل jaan gaaddisa jala kan taa'u tokko kan. Kan lammaffaa وشاب نشأ في عبادة الله, gurbaa xiqqaa takka kan. Xiqqeenyumarraa maal ta'e jechuun islaamummaa irratti ibaadarra guddate. Lamaa miti. Ta sadaffaa, warajulun qalbuhu mu'allaqun bilmasaajid, nama tokko ka qalbiin isaa masgidumarra rarraatuu taate. Azaanee dhihaatee, azaanni inni azaanni dhihaatee guute, qalbiin beete akkuma nama Rabbiin alaarmii qaama isarra guutee tokkooti. Hoggumaa kana tasamaaniin ta'e yaa wallee salaata dhiyaatu gunni ilaali, salaata masgidni numa azaan. Qalbuhu mu'allaqun fil masaajid, qalbiin isaa masgida irra rarraatu. Hamaamaa masgidaa jaanii, hamaamaa masgidaa hoggayyumaa masgida minaaraa gubbarraan dhabamtu sanii miti. Meeqa jenne? Sadii. Ta afraffaa ammoo, warajulun tasaddaqa bisadaqatin فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. Ta afraffaa ammoo namticha tokko ka sadaqaa kannate, sadaqaa inni kannate irraa harki mirgaa isaa waan harki bitaa isaa kannite hin beekne dhoysee, Rabbumaaf jennaa kan Rabbiif jecha kan na harkiin hin ta bira hin jirre, na harkiin ta bira hin jirre dhoysatee kannate jechuun. Namni kun nama akkanaa jiraaf nama keessa nama godhii inni godhu nam takka irratti hin beekneetu jira. Gari gari ta dirree inni baasa namni numa beeka, ta dhoysaa inni ta godhu ta namni hin beekneetu jira. San isumaa fi Rabbiitu jirti. Sadaqaa akkasii san ka kannate, Rabbi guyyaa san gaaddisa isaa san jala kaaya, guyyaa gaaddisni isaa malee gaaddisni biroo hin jirre. Meeqa jedhe? Ta shanaffaadha, intaloo imra'atun دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله. Intaloo takka tatti dhuftee isaan jette, irra nama maallaqa qabu, irra nama shanyii caaltuudha, ta akkasiisan ta qabeenya qabdu dhuftee, "Hon zinaa na dalagi" jennaan, "Innii akhaafu Allah, ani Rabbiin sodaadha" jedhe. Nama akkasiisan Rabbiin guyyaa san gaaddisa isaa san jala kaaya jedha. Intalti yoo bareedinaatiin tokkoffaa, yoo qabeenya warra qabeenya keessaa baate, yoo shanyii irra caaltuu shanyiiti, garuu immoo atii kana dhuftee koo zinaa na dalagisiin jennaan, "Innii akhaafu Allah, ani Rabbiin sodaadha" jennaan, guyyaa san gaaddisa isaa san jala si kaaya, guyyaa gaaddisa isaa malee gaaddisni biroo hin jiru. Meeqa? Ta ja'affaadha, warajulun da'a Allaha khaaliyan fafaadat aynaa. Gurbaa tokko kan ammaas hoggaa kaloo ba'e achi Rabbii wajjin, kaloo achi baha Rabbii wajjin jira, ni booya. Fafaadat aynaa, ijji isaa isa booche. Rabbii waa kadhata, dilii isaa Rabbii dura fita. Nama akkasii san ammaas Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gaaddisa isaa san jala kaayedhaan, guyyaa gaaddisa isaa malee gaaddisni biroo hin jiru, gaaddisa isaa san jala ta'a. Rabbiin ija laal, ija Rabbiif jecha booche haraam itti godha jaaban. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa azaaba jahannam, Rabbii azaaba jahannam sama Rabbii haraam nuti haa godhu. Ijji teetuun yoo Rabbiif jecha booche, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haraam itti godha jaan. Duuba kanaaf duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ija teenya tana ta Rabbiif jecha booche, ta Rabbiif jecha kaloo baate san Rabbi nu haa godhu. Torbaffaa ittiin na dura amma na harkaan jiru. نعم، سبحان الله، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه. Nama lama Rabbumaa jecha wal jaalate, Rabbii jecha wal jaalate, Rabbumaa jecha gizee adda bees addaan baha. Takkaa du'aa addaan baasa, takkaa ammoo sababaa takkaatu sababaa sodaa Rabbii saniin adda bahaa jaa. Guyyaa san Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gaaddisa isaa san jala isaan kaayaa jaa, guyyaa gaaddisa Rabbii malee gaaddisni biroon jira. Rabbi warra sifa torban kana qabaatu Rabbi nu haa godhu. Idan sifa torban tanaatutu jaan, guyyaa akkasiin namni hurkee akkasiin namni daa'imni arrii baasu san gaaddisa isaa san jala hoggaa ati taate, Rabbi guyyaa san duuba najaa si baasaa jaan. Rabbi warra najaa baaseen san Rabbi nu haa godhu. Kabir obboleen islaamaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa يوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضات يحبرون وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون. Guyyaa san duuba guyyaa namni kheyrii ugaa dalagate warri kheyriitis jannata arkate, warri kaanis immoo azaaba jahannam san seenuu jaan. Ka biroo immoo takka tarraa maayii taniin itti isinirraa xumuru, siraaxa irra waan deemnu takkootu jira. Siraaxa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haada tokko qallaa, rifeensarra qallaa, ableerra qara. Haada kanarra ilmi namaa ka isa jalaan ibiddi jiru. Haada kanarra guyyaa qiyaamaa irra deemaa jira. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam siraata kana bira achi dhaabbatee Allahumma sallim fasallim jedha. Yaa Rabbi nagaya godhi, yaa Rabbi nagaya godhi jedha. Achi gubbarra waan akka qoree takkaa jira. Ka ilmi namaa kun gizee achi kute jee isa qaqqabdu, isa ciccirtu, ka namarraa jaan keessa kufu, ka namarraa jaan maddal basar hanqalibuu ijaa takka irra dabrus numa jira jedhan. Haada qallaa san kan rifeensarra qallaadha. Kan ammaas ableerra qaraa kanarra ilmi namaa kun irra deemaa jedhan. Yaaboo komaandoo taateetiin tikaatirra asirra deddeemtu dandeettiin tee hujii teeti tanii siin jee siraatarraas hujuma tee si dabarsa ammaas laala. Kanaaf ahwaalu yawmul qiyaamaa, ahwaala guyyaa qiyaamarraa siraata kana kayoo ati usuu achirra deemtuu miliqxe baalaansii kiyya naa eegi, harka bitaatiif harka mirgaatiin waa qaqqabachaatiin tika deemtu, mirga keetiis bita keetiis waa takka kan jiru. Si jala ibiddaa jira, ibidda kana jala laalaa obboleeyyan Rabbii, haada kanarra namni deemuu ni danda'amee duniyarra. Haa rifeensa keetirra qallaa oguu Rabbiin siin jee olaalme. Kanarra ammaas qararra deemtaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Kan namni takka sodaa guyyaa sana achi dhaabbatee hin dubbanne ambiyoonnii fi rusultoonni quba Allahumma sallim, Allahumma sallim, yaa Rabbi nagaya nu godhi, yaa Rabbi nagaya godhi jechaa ambiyoonnii fi rusultoonni qofa dubbata jedha. Akkasii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa namarraa ni jira jee maddal basar hanqalibuu ijaa karra dabaru jedha. Namarraa ni jira kukkufee ibiddi kun isa guggubee qoreen tun isa ciccirtee osuma jootti achi ba'us ni jira jedha. Shorroqaa haada kanarra deemaa. Kanamarraa ijaan osuma achirra hin geenyetu ibidda san keessa bu'uu jira jedha. Rabbi guyyaa kana najaa nu haa baasu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa qiyaamaa kana, guyyaa amma nuti dubbanne kana, Rabbi najaa nu haa baasu. Rabbi qabriin najaa nu haa baasu. Rabbi guyyaa mahsharaa san, guyyaa kaafaminsaa san, guyyaa garriin afuufamte san Rabbi kheyrii nu haa baasu. Rabbi nagaya nu haa godhu. Guyyaa hurkan san warra gaaddisa jala taa'u, warra sifa torban qabu san Rabbi nu haa godhu. Yoo har'allee hin qabaanne ganaa warra sifan torban tana ani gaaddisa san jalaan taa'a je'ee niyyatee gaaddisa san jala warra taa'u san Rabbi nu haa godhu. Haala keenya Rabbi nu haa tolchu. Yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Ibaadaa teenya Rabbi nu haa laaffisu. Salaata Rabbi nu haa laaffisu. Kheyrii dalaganne tana Rabbiin subhaanahu wa ta'aala guyyaa aakhiraa san miizaanni isaanii ka kheyrii warra irra ulfaateef Rabbi nu haa godhu. Ka sharrii ka irraa ka gabbu'e Rabbi nu haa godhu. Ka kheyrii san ka ulfaateef Rabbi nu haa godhu. Kaan ka xiqqaate ka sharrii Rabbi nurraa haa godhu. Guyyaa san warra najaa ba'u san Rabbi nu haa godhu. Guyyaan san guyyaa wal baqatanii, guyyaa walirraa dheeysanii, guyyaa wal dheeysan, guyyaa wal duraa baqatan kana warra najaa ba'e Rabbi nu haa godhu. Rabbi guyyaa san nu haa tiisu. Rabbi ni danda'a subhaanahu wa ta'aala. Dhukkubsataa keenya hunda Rabbi haa fayyisu. Obboleen keenya warra Su'uudii hidhamee hidhaa keessatti hiraara harku jiru san Rabbi najaa isaan haa baasu. Rabbi hidhaa sanirraa isaan haa baasu. Hidhaa ilma namaatirraa Rabbi isaan haa baasu. Obboleen keenya warra bakka adda addatti hidhame ka muslimaa kana hundaa'u Rabbi bakka jiranitti Rabbi hidharraa isaan haa baasu. Rabbi hunduma isaanii hidharraa isaan haa baasu. Dhukkubsataa keenya Rabbi haa fayyisu. Wallaalaa keenya Rabbi haa barsiisu. Beekaa keenya Rabbi umrii haa dheereessu. Zallamamaa zallamame Rabbiin haqasaa Rabbi haa deebisu. Nutis warra zallamne yoo taate Rabbiin warra irra nuu kute san Rabbi nu haa godhu. Wa nutiin kun dulaawoodha, Rabbi dilii teenyaas Rabbi nu haa araaramu. Rabbi dilii teenyaas nu haa araaramu. Rabbi dilii teenyaas Rabbi nu haa araaramu. Warra waliif irra kutus Rabbi nu haa godhu. Warra waliif irra kutu Rabbi nu haa godhu. Obboleen keenya ijoollee teenya warra baratus Rabbi fatanaa warra isaan dabarsu Rabbi isaan haa taasisu. Warra fatanaa dabran Rabbi isaan haa taasisu. Rabbi barnoota isaaniif haa laaffisu. Obboleen keenya kan dhiiraa kan fuudhinis Rabbi jaartii saalihaa Rabbi haa kennuuf. Dhalaa teenya tan heerumiinis Rabbi jaarsa saalihaa Rabbi haa kennuuf. Rabbi warra ilmaan dhabees Rabbi ilmaan lakku lakku Rabbi isiniif haa kennu. Ilmaan gaggaarii Rabbi isiniif haa kennu. Warra ilmaan qabaates ilmaan keessan ka akka Alii, ka akka Abubakar, ka akka Umar Rabbi isiniif haa godhu. Ilmaan keessan ta dhalaatis Rabbi akka Faatimaa, akka Khadijaa, akka Raabi'aa Rabbi isiniif haa godhu. Rabbi ni danda'a, haadhaa fi abbaas wal haa jaalachiisu. Warri wajjin umrii haa tursiisu. Warra wajjin waaree wajji arrii baasu Rabbi isaan haa godhu. Rabbi hunduma keenya Rabbi nu haa qajeelchu. Rabbi warra karaa kee qabate Rabbi nu haa godhu. وعلى ذلك بحق سبحان ربك.